Orang Facebook tu kena rakam tu jual messenger ni. Orang gaya tak bayi. Jadi penting bukti cek. Inggris jangan bukti cek rakam tu nanti ni. Abda pun ferry kat tu ni. Ferry kat jadi depan tu bayi anak tu rupa. Anak tak pun tu satu Facebook ni tu perlu. Tidak ada kau beri ni. Kau tu sendiri kau rakam tu ni. Abda pun mana tu most consistent. Nama konsistensi sebelum mau rumahkan, nama lensor tinggal ini, nama wajah itu jenis berbeza. Rap bijak ini yang kiri ini, kamera kalau yang kiri ini kerja cikgu ini dah ni, naga depan dah ni. Kalau kamu nak lihat ini harus halmi ronera. Cakap ini nak apa? Jadi saya. Adurre nadi dhate, dindu dhate, dhantakiyya miti jihanka adhuta tanakab dhetti. Isin akka ummatatti, dugaan kaisanakti kaisanaru humale, heddu isin rakkisin. Nuti akka parti, ejjanno kapno himne jirra. Saba kenyaf, ummata kenyaf, kambasu, oromya, oromon, akumarevu wali jennet, keso saati halaka wali ege, Abai tidak, mohon mau bila tembul fad, seorang itu mau tembul. Ethiopia orang monis gurage ini siltenis, Somalia ini sundi, Haiti sa, egamte, dirka masas, koda sa gaman godip gama lecelut kabus, argaccha tembul jaru warban, ogadi demi shadura, kayu kafal lapakai tera, kayu anis tiap mana itu senada itu dema jero lecut. Kuni walaupun faham ini siapa, tapi kalau gaji nu, wari nun ada, wari biola bajaru berbadan, habad ini humna cap sih nama dimlak kimer gasan ini kawannya. Akap parti tiga ru, wala, guru umbar bano itu. Ummat akennya ti, wam boru hujat cuci berban, wamu metim. Malihi, arwanto kosin jenne boru kabrasan gabas umbar bano itu. Wanti tadi, kemari agal le, mari itu kodam, orang orang kodam ni. Umman ni kaya, mari serius tadi. Umman ni kaya, waya orma, waya alaga, tema, tema orma lala, harkan ubi ni je, di kelabu ubi, ina hari ru agal le, cut. We are having conversation, we are deliberative society. An mari orang orang kaya sendiri juga, nanti tikwa kesinci aku naga lah. Bad, akan wat tasgainya beha. Dormansi inaiya musabah kaya sendiri. Vibrant debate, vibrant consultation, fight of ideas, it has to be encouraged. Wan bayi bekan mau guna, kontrol bersih mau guna muncul kana. Namun kaya why ubi asal ni se why orang macam kamu ratur, dorang kau ni saja lu. Amma at least Karan sirri kami, akami demna. Lo karan sirri macam je, namni kayaknya, walau karu egalun, galani orang moch ise tu resun, socho egal aja cuh. Karena macam saya ni lu, karena gavi berbaca kat dia. Lu gana marsa kan rata ammadu, induk bannya malivi, gamacung kapa namni kayaknya at least, walde awasa almost magala jurun dat jarat aja. Church ni kapa, masjid ni kapa. Kunin tur reoga kunin tur. Suntik kau Amerika ansa, dekau ignore nak gunjung. Ni akan wajar rafat gua cun oli. Hawasa jarat cun, tok. Hawasa jarat sini mau cahaya rat kawat cun, lambat. Amma hawasa jarat tani mau red mantan. Wani kurban jezri. Galma walda hawasa oromo red mantan kawat cun. Akam berbaci sada anis one dende simbran dawat. Galma jarat cun kawat jambara duhuti. Galma tu kujaran cukup apa saja tu. Orang Kalgari guzaya mana sila guzau lip bata ni. Galma tu kujaran cun awas karena fitu sana bagian ada cipte. One dan dengin awas ni kaya dura jarma awasa jarate itti anemu. Ayah tu kujaran cun itu berbaik sana ya terberita kap. Orang Maya Malay tu penjaya ini lucu ninja orang Maya senja itu penjaya lamanu lamanu. Oromian tiya, Ethiopian tenya. Oromian tiya.
Ethiopian teny. Riro. Oromia angkara tu kunda itu sudah tina. It's not going anywhere. Oromia isinumman rawal nyatani jisi nama le yang membuat awan ni kaisa dia muncirat. Sani sudah tina. Ethiopia sudah tina. Ummat miskina nudaran cukur fa menudaran umajiru jirabar. Ummat ni kumuzra ko ini ragaya jiru. Ummat nuwajin cukur fa madure fajar kata. Ethiopia oga jenu kaba ko halalina. Ummat nuwajin ukam fa men ummat nuwajin sama men ummat nuwajin ita men. Gaban muda berteri da bertif. Gaban tiamate daran tiamate. Duris ummat nu chala cukur fa men jirabar akka garbat gabra jame kururama ture jirabar. Arras Ethiopia ke sebar ummata khalari sa ko malalame ajje fa mulla farra dabam si fa mujira bar oromon genocide jetta ni sine du hindum taro so sin fitani ummata bar khanyi ni sala farra dabam mulla kar kar ra ge jira Ethiopia ke sa ummata san indi nunu to ko kan we are obligation saaf sa lam min wira jiru wajin nu ko ba fa zon tay saaf sa lam mi sa ni fis qabsa u qabna lamma fa isani yo chamiti sadaqa miti Olang kenyang lagi harga cuba anda nuti lagi harga. Boran ni berpimpinnya kalu kibba ke sesudah beriti. Nuti ber kanaga dan nualat ti Somali ke sesudah beriti. Akasim akasim itu. Lagi, orang kijib nama boda. Oromia si Ethiopia si Hindi ibnu lamanu lamanu ni lamanu kawan ni dek lamanu dan tan sabah kenyang. Bukan sabah kenyang. Haiti sabah Kenya, Belizumman sabah Kenya, Nageni sabah Kenya, karakanan dulu. Wasa dia kap sofne. Enyumma Kenya orangumma, biya Kenya, tanu titi abba, kadina gaysi diratti hiumma kesa itiban. Modumma Kenya tapi bilan, sadenu orangumma Kenya cium surah. Waljitu sini kerja curah. Kenya rata abba tane naga dan kota negara curah. Motumma demokrata kabar curah bis. Oromia lamar. Kuda kabar. Sado masa ada orang ni jamun jero mabodoh. Jadi lamar. Ani sini kiju. Ani sini orang orang buat negari. Oromia, Ethiopia, jadi pacul. Yo kani, sirra pula ni tuan si capsan. Karena bodoh tak nak kasih jiratu. Oromia, Nuf, Ethiopia, Nuhunda. Oromia kesatih, haka oromota hunda. Ethiopia kesatih, haka sabab sablam mota hunda. Enet dan tak tenyas. Allah kenya di sini di dewa. Karena wanita dia tu nakal. Waktu kau sudah tin, mata dah luda kerja saya ini orang orangnya di kan. Sahuna so makinan itu naik sini kamu sun. In sudah tin lah. I'm very confident. Generation ini umur merat. I'm very confident. Sederka orang muka fi orangnya ni kerja sini. Kau kena syakkan sini. Kau isu teh ni malah tu orang mana syak kisip tuan. I'm very confident. Ogah shantama kesati one solid teja rejer. Amma boda if dandenye abba fede wajjin kara hundanu negoshe gone duga sama kenya isun dandenye. Wagotan kuna iti anu mali ato beliti neka yette wan bereda dura negaya dura oromo Oromo tu wal fitajra. We are engaged in multiple civil wars. Ifi walola jera. Warna tu opini orang bawa jamu tu berkalaman bayi dah walaya jera. Kerokalesa sirna fira. Cap saya tu berkalaman naye, berkalaman dah dewa wal lolji fama jera. Dura naga, koromi atis naga, akhir dua petis naga. Dura naga. Itiansi arar. Itiansi negosiat guna,
akka Itoophiyaatti dheengga dhiyeessaatiin ture. Akka Oromootu negoshiyeet godhuudha qabna. Haqa walii eeguudhaaf sirna akkamiitiin deemna? Haqa akkamitti walii eeyna? Dhugaa akkamii walii galchina? Kajau, wuuhin negoshiyeet. Abbaan fedhe, abbaan mootummaarra jirus negoshiyeeshina malee amma booda biyya san isinitti immoo Oromiyaanis Itoophiyaanis amma sirna abbaa irreetiis lolas qabattee deemuu hin dandeessu. Negoshiyeeshinii nasasiti jechuudha. Nagaya negoshiyeeshin goona cehumsatti deemna sanboota dimokiraasiitti seena. Waggoota sadan afran kanatti yoo kana goone nagaya buufne akka itti deemuu qabnurra seeraaf sirna waloo walii galtee akka Oromiyaatti akka Itoophiyaatti tumannaan sanboota biyya deemnee ijaaruudha. Biyyi sun duraanuu hiyyeessa. Hanguma xiqqoo waggoota dabran guddatte illee waggaa lamaan kana lolli daaraa godhee jira. We have to rebuild the country. Reconstruction, rebuilding what's been destroyed. Namni keenya nagaa walqixxuutti agarraan humna keenya kan lolarra qisaasamaa jiru kana barnoota irra bobbaafne tangible skills qabaate human labor you export. So waan hin taane isinitti himuun barbaadu waggaa kurnan har'a lola keessaa baane ka diigame ijaarree sirna dimokiraasii xiqqoo yoo ka jalqabnu taate progress guddaa na fakkaata in next 10 years. Garuu kun dhaabbachuu baannan sirna abbaa irree ta'uudhaaf hawwuun dhaabbachuu baannan waggaa kurnan har'aatti rakkoo guddaa keessa biyyi sun akka seentu beekuun barbaachisaadha. Dhimma beelaatiin kakaaf uummata 30,000 oliitu beelaa jira Itoophiyaa keessatti. That is 25% of the population. Beelamaa tokkoffaa duraanuu biyyitti leecalloo riisoorsii gahaan qabdu. Hanga qabdu sanuu immoo lolarratti qisaasaa jiran. Sadaffaa waan lolaa fi bilaarra hafe saamichatti jiran. Waan Oromiyaa keessa jiru wanni singatti maalidha? Dura Oromii yoo saame it made sense. Galchee jettaani. Nama ayyoof abboo isaata jalaa saame mana bunaati. Qorrame. Rakkoon beelaa hanqina rooba qofa miti. Complete mismanagement. Civil war keessa jirti biiti. Administratively baay'ee dadhabdee jirti. Dinagdeen biyya keessaa kufee jira. Alaawwanni dhufu hin jiru. Kun hundi waggaa walitti dabalame rakkoo hammeessaa jira. Rakkoo kanarraa haruudhaaf jaarmiyoonni addunyaa hirmaachuun dirqama. Waa'ee lolaa wanni dubbannuuf kaabatti baatii shan baatii jaatura rakkoo akkanatti ture. Addunyaan dirmatteetti dhiibbaa mootummaa irratti illee gootee gargaarsi dhaquu jira. Oromiyaa keessa almoos nama 2,000,000 ol ta'u jira. Namni ka bakka Boonaatiif ka Gammoojjii Baaleetiif Booranaatiif Harar keessaniif jechaan jiru. Namni baay'ee Wallaggaaf Shawaa Lixaatiif Shawaa Bahaa Shawaa Kibba Lixaa keessatti namni beelaa jira bara. Maaliif hin qotanne namni keenya? Asmaraa 4-3 hin qotanne namni keenya. Ka qotu naannoo Shawaa Kibba Lixaa Shawaa Bahaa Shawaa Kaabaa Salaamaa bara. Wallaggaaf hin qotanne Gujiin hin qotanne. Walitti sassaabanne namni ka'ee manni irraa gubatee buqqa'ee deemee buqqa'u rakkoon. At least kaabatti gargaarsi dhaqaa jira. Keenya buqqa'uun isaatu beela'uun isaatu rihunishin argataan jiru addunyaa irratti. Kanaaf nuti lolli kun dhaabbatee gargaarsi nama keenyaa ga'uu danda'uudha qabu. Walitti qabaa isinii jechuun balama faa walitti qabuu dandeessan aangoo koof hin ga'u gargaara nama keessan garuu riyaalistikli jaarmiyoonni UN jaarmiyoonni USAID warri Kaanadaatis warri kunis saffii isaan akka seenan dhiibbaa godhuu qabnaa godhaa jiru. Humanitarian access has been blocked Oromiyaa. Recognize hin godhamne bara. Namni keenya xiqqoo dhaggeeffadha waan jechuu jiru. Lolli kun hanga isin yaaddanii ol uummata keenya divasteet godhee jira. Kanaaf
Modum marati, kara jarme uta alati, dibang godame, nano aloli nama buka sekanati, humanitarian truce, godame sung, sementing garsi nama kenya gau banan, kama dage isang buka caca, mali di, baran, tundan daunam ni, isa jurubar, isa no, isa. Namni kenya rakko amma kesa sene kana rakko lafa miti anam elati lola kana ol kapsi ne lalun dirqama dugasa ha mali barga kodade wan in kopai ni psychological in kopai ni organizational in kana sachi ma jarachu marwai sare jar ma siyasa chi ma hogan saiteta imamata talilan tai tarsimo bilcho boromia fakkatu dahab se dahab notes orang gore jiru fi orang gore jiru orang gore jiru jar mein kabal wale jar mein chiman jar ana pulle pannan kai chima ka tau kabu jar mein chiba strong institution jar urat jar mein siyasa ka hawasuma the next task challenge ni tyaru ana fi sunda fi jar mein chima jaru kana fi ka faut se gelle jirra rajidi sa bura sa tolcha de ma jirra Wagota sanan kesetti amana ni bayen wae masenna ku fi suratti akasi mo akasi miti tezri namni wolki jibada wanni oromia gaga ma fsatila jiru humni la mahidate wolda usa ani obola la makahidate wolda dau male nam wanni tiza arkan bar harkin bar wai suriza Tuh tak ada ni gama-gama na arka tidak urim berbaju. Karena apa? Jolle mbo sana kagal te ibam te. Wabu amma juru kana marro chala khani be bo sana tigal che warang goreji. Marro bi abi hamad negosiat goru kaban. They must negosiat. Oromon hidate jira wat hidate male. Oromon hidata jira walrat hidata jira male nu male ka walrat hidata jira no sari this is fact isini likin famu da udan dia but it is true nambe ga yo lembo sona galtes qabsaoto nu wajji qabsa nu duran nu hoggana warature Wari arra general ota tei bifa dadda tin demu sehet ku kama kabu gara isani tila chu dan ta oromo ina jai so chuan wolo lisani ga ta oromo pa pasan tei oromo mavi oromia jiksu dan tei aju boleh ya yes abi oromo da marroni so oromo da Siasa tu ada bahasa. Permainan jiru siasa ada jenis aman. Lamanu tani negosi godani. Wan oromo oromo ada tau. Wan bi nana usah di tau. Fiduk aban jenis wan tu karena rakan dia tu. Mau tu mau oromo jette no. Kumala mah aku rasa dead rati. Anak nama aku kau bawa kabi imor me. Isi rumah itu ka ilil bedan dacci di pisah dulu. Arra arra alagate, gawas orang mana arra alagate? Yes. Bawanu raus ni nafte, ni bolol te orang nanya jatuh itu. Arra mau ambil aja cuar bade, no. Nama orang mau lari tu anggur aja, mau tuh mau orang monjen, mau tuh mau orang mau kayak ka orang mau kubang filet, kubang buh tu kok. Modum mau romo kajen nun. Acir rehinggey. Garu kana lekin sun berwaj sada. Sirni amma kun kaduri ra adda. Tofta kare din ra kapsau ni sindat de. Karan tin de mamu kabu mai. Kana ra sirri ti mari acha bilche sa de mura barbachisa. Kanab modum ma
Oromo dhabuudhaaf sirna demokiraatawaa ka dhugaa Oromoo haqa Oromoo wal keessattis waliitis waliin deemsa mul'ifachuun barbaachisaadha. Hayyoota Oromoo waliin paartiin keenya koree hojii raawwachiiftuu qaba, koree giddu galeessaa qaba, jeneraal assembilii qaba, miseensa qaba. Yaada hayyoonni nuu fidan hojii ijaaramaa garuu abaluu hayyuu waan ta'e qofaaf gadi baasee isatti odeessaan oolu. Kanaaf nama hunda wajjin dalayna ka dhufu wajjin garuu akka ijaaramaatti xurree ijaaramaa sanii, imaammata ijaaramaa sanii, naamusa ijaaramaa sanii hordofnee deemnaa jechuudha. Kanaaf gafa saniin komiin dhugu yoo jiraate nu yaada nama hundaa dhaggeeffachuudhaaf qophii teenyee garuu alaan alaa ooluu hin barbaadu, alaan alaa ooluu hin barbaadu. Waan saba keenyaa ta'u gara nu mul'ateen karaa agarreen gara fuulduratti deemna. Saba keenya onni irraa jaalanna, sammuu rabbi nu kenneen barnootaan qaranneen yaadnee tarsiimoo ni baafnaaf teenyee immoo alaan alaa dhooynu ni tarkaanfanna jechuudha. Kan wajjin tarkaanfachuu danda'u wajjin tarkaanfanna, kan wajjin hin tarkaanfanne duuba dhiibnee deemna ammallee. Kan wajjin tarkaanfachuu danda'u wajjin ni tarkaanfanna. Ka duubatti hafuu barbaadu dantaa isaati gaafa deebinu fuunee deemnaan jechuudha. Teenyee garuu hin eenyu nama. Waa'ee Oromoota naannolee biroo keessa jiran dubbii Oromiyaa fi Itoophiyaa waan hin jeefin qaba beekaa. Waan hin jeefin beekaa isinis garaan keessan ni beekaa. Oromoon naannoo kee biraa keessa jiru aadaa fi seera naannoo sanii eege mirgi dhuunfaa isaa kabajamee fi nagaan jiraachuu mirga heerri mootummaa kennee naannoo san heeraaf seera naannoo sanii fi seera federaalaa eege. Akkasumas sabni biraa Oromiyaa keessa jiru heeraa federaalaa eege nagaan jiraachuu danda'uu qaba. Sanii achitti wantoota amma akka tiree fi kaaftee san kaasuun sun bu'aan qabu ammatti. Harree ganama batte galgala kurkuriin argan bishaan gad naqame kanuma fi ol qabaniini. Amma fuulleffannaan keenya akka ta'uu qabu Oromoonni naannoo biraa jiran bakka jiranitti mirgii fi nageenyi isaanii akka kabajamu qabsaa'u. Dubbii kaartaa warra biraatu waan keessa galchini beekta. Oromoo wanni guddaan deemuu qabu haalli amma keessa jirru rakkisaadha. Xiqqoof duuba deebi'anii tasgabbaa'anii waa ilaaluu barbaachisa. Rakkoon bakka furuu hin dandeenye keessa nu harkaaseetti. Wanni amma godhaa jirru maali? Gaazexaa adda addaa nama keenya keessatti uumame namni irratti akka waliin hojjetuu fi kanaaf sabaaf sablammoota isin keessa jiranii wajjin mari'adhaa. Nagaa isaanii eegisaa. Dirqama qabna akka Oromootti. Saba guddaadha. Saba hunda wajjin daangaa walitti qabna. Nageenyi keenya, nageenyi keessoo keenya, nageenya isaanii tuuba. Dhabni nageenya isaanii nageenya keenya huba. Kanaaf bakka hundatti sababa sablummoota ifitti affeeraa wajjin mari'achuu waan gaariidha. Galatoomaa.